Tiyya, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waan guutuu takka hundaahu horaan guutus waan fedhen guutus, gaafa waan takkaaf karoora kaayattee himuu godhuu deemtu namatti tokkotti hin himin. Namni dura si hasadu isumatti himte sani. Tanaafuu waan ati karoorfatte takka hundaahu eega karoorfattee dalayde boodan namni sirratti haa arku malee dura deemtee namatti hin himin. Obboleessa kiyya, iccitii tee Nabii Rabbii sallallahu aleyhi wasallam waan dalaguu deemtu takka namatti hin himini ja'a. Takkaahuu waan godhuu deemtu karoora qabdu takka namatti hin himin. Waan kana hujiirraa hin oolchine maaliif namatti himta? Kan durammaas si kijibsiisu ati takkaa'uu ati itti kijibdee eenyu ni beekta? Namuma waan kanaan akkanaa godhuu deemaa jetteeni itti himtee garuu yoo hin godhin namni dura si kijibsiisu kijibaa si sahu nama ati itti himtsani. Tanaafuu waan takka godhiitii argamsiisi hujiidhaan si haa faarsu. Oromoon akka jettetti gurri abbaa duubaa jette. Tanaafuu waan daliilu takka hundaa'uu keessattuu faaruu barbaannaan it's not important, barbaachisaa miti, because maaliif jennaan riyaa fi shirkii xiqqoo keessa sirraa seena waan ta'eef jecha. Waan daleeydu hundaahuu Rabbiif jecha dalagi. Gaafa if fayyaduudhaaf deemtu, gaafa hawaasa fayyaduudhaaf deemtu, wanni fayyaddu if fayyaduu keessattis sawaaba qabda, hawaasa fayyaduu keessattis sawaaba qabda. Garuu agarsiifannaa if fayyaduu keessattis agarsiifannaa qabaannaan, hawaasa keessattis agarsiifannaa qabaannaan, tun dalagaa sawaaba ittiin hin qabne. Tanaafuu dalagaa sawaaba ittiin qabdu argachuudhaaf ikhlaasaan Rabbii keetti amantee isatti hirkattee, yaa Rabbii, waan akkanaatiin godhuu deemaa, yaa Rabbi, yassir walaa tu'assir jennaan obboleessa kiyya dhumtee jirti. Sanii acha akkumanii fi yeroo gootu hundaahu gaafa daleedu Rabbi irratti hirkadhu. Dalagaa fedhe jajjabduu hundaahu Rabbiin si laaffisa. Kanaafuu obboleessa kiyya, laaftuu booda bara rakkoo booda bal'oo jira beeke. Inna ma'al usri yusraa jaa Rabbiin. Laaftuu rakkoo booda bal'oo jira. Karaa rakkoon dabartee dhufte bal'oon eegaan boodaan dhufte booda, obboleessa kiyya, rakkina lama keessatti bal'ina lama takkaa'u, bal'ina lama keessatti takkanatti rakkoon tun sin injifattuu beeki. Tanaafuu obboleessa kiyya, waan daleedu hunda keessattuu ifumaaf itti karoora hodhu malee namaaf malolatti hin dhootin. Tanaafuu wanni sidhaamu yeroo hundaa'u waan daleedu hunda keessatti karoorreessuma qofa malee nama biraatiin miti akkanuma. Tanaafuu obboleessan kiyya, jazaakumullahu khayran wa ahsanal jazaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.